adda qabeenya qaban irraati tarsiimo fi imaammata baafata maadirraa guddanne gaariidha kan jedhu isaan tokko tokko turizimiidhaan guddatu isaan tokko tokko ammoo qabeenyi qaban ammoo bobaa yoo ta'e bobaa irraa ka'aniit bobaa sana gurguratanii guddinni isaanii bobaa irratti hundaa'a akkoota biyya arabaa kanneen qonna guddaan qabanii akka biyya keenya lafti biyyeen hin jiru bishaan hin jiru uumamaan kennama isaan guddatu tokko tokko ammoo tajaajila garagaraa ittiin guddatu biyyoonni akka keenyaa garuu lafa bal'aa akkasii qaban bishaan gahaa qaban kan akka chaayinaa kanneen warra indiyaa warri dhihoo kana guddatan jedhamu qonna irratti investi godhanii qonna irratti humna isaanii guutuu isa irratti wanni godhanii isa jijjiiranii diinagdee isaan akka hoogganamu kan taasisan fakkeenya gurguddaa as dhihoo kana biyyootuma nu fakkaatan wajjinis yeroo ilaallu isa nutis isuma irraa jalqabna jennee kaane qonna irraa jalqabna jennee kaane industirii itti aansina jennee kaane garuu amma bu'aan argamne ammoo faallaadha. Bu'aan argame amma kan baay'ee guddataa jiru diinagdee magaalaati. Diinagdee magaalaa keessaa ammoo tajaajila kan jedhamu kana. Industiriin baay'ee muraasa ammayyuu gara parsantii 15 hin geenye ganaa. Qonni 35 irra jiraa walitti 40 parsantii 40 seektarii oomishaa kan qabatee jiru. Seektarii kun ammoo parsantii 60 kan ta'u tajaajilaa fi seektara fedhii irratti hundaa'u. Fedhiidhaan guddata seektarii kun ammoo oomishaan guddata. Oomisha fidaa kun ammoo bitataadhaa fi gurguraa kan jedhamu walitti kan ta'u. Kanaatu amma miizaana isaa eeguu dhabe. Oromiyaa keessattis amma rakkoon jiru waluma fakkaata. Oromiyaan diinagdee biyyaa keessatti harka walakkaa fi iddoo tokko tokko hanga 60 buna fa'a irratti harka 60 ekspoortiidhaaf kontiribuut goona. Midhaan nyaataa qamadii garbuu kanneen harka 60 ol naannoo keenya irraa dhufa. Amma akkuma agartan qamadiin hektaara tokko irraa biyyuma kanatti qonnaan bulaa adda diree jedhamu biratti kuntaalli 90 kuntaalli 100 hin argamu. Isa san itti fufsiinna jedhame afaaniin haasa'a malee qabatamaa wantoota sana deeggaruu gubbatti rakkoo waan tureef akka waliigalaatti biyyattiinis biyya qircaadhaan bultu waan taateef biyyoonni biraa qamadii kan amma biyya alaatii galchin amma dhihoo kana amma gannuma kan gara miiloona qamadii miiloona 10 ol bituudhaaf sadarkaa federaalaatti olmoost bittaan xumuramee amma haala qaala'insa jireenyaa kana fooyyessuudhaaf itti deemamaa jira miiloona 10 garuu miiloona 10 miti miiloona 20 oromiyaa keessatti dabaluu hin dandeenye dabaluu waggama tokko keessatti isaafoo maaltu barbaachisa akka biyyaatti waan dursi kennamuuf tokko godhameeti qamadii arsiif baale keessatti uumamaan biyyi sun ittiin beeku teekinooloojii oolredii uummanni illee beeku san qofa irratti akka biyyaatti itti yaadame paakeejiin guutuun fi deeggarsi guutuun xiyyeeffannaan guutuun achitti yoo godhame rakkoo qamadii fi qamadii impoortii goona dhiisuu hin dandeenye. Biyyi keenya akkasuma hin taane yaa'u waa walii qooduudhaan jiraanna yeroo baay'ee industiriin illee yoo dhufe naannolee tokko tokko waliin ga'u. Wanni tokko dhufe tokko tokko waliin ga'u akkanatti hin ta'u biyyi akkasitti hin guddanne biyyoonni maal godhu rakkoo ammaa hojii dhabdummaa kan maaliidhaan keessaa baana jedhameeti karoorri isaa bahe eessa rakkoon bal'innaan kan jiru oromiyaa keessa amma miiloona 5 miiloona 6 hojii dhabaan jira jedhama isa kan akkamitti yoomitti haala adda ta'een akka biyyaatti itti duulame keessaa bahuu hin danda'amu miiloona 4 miiloonni 5 iyyuu. Uummata naannoo tokkooti gara tokko yoo deemte garuu akka itti jiraachaa turre akkaataan bajenni gubbaadhaa itti qoodamus bakka hundaa waliin ga'uudha waan ta'eef sun ammoo bakka hundatti rakkoo ni hiiku sababa kanaan yeroo ammaa kan diinagdeen biyya keenyaa rakkoo guddaa godhatee amma wal sakaaluutti deema wal sakaala inni tokkoof galtee ta'uu dhiise inni tokko kan sakaalaa deemaa jechuudha kanaaf diinagdeen biyya keenyaa. Akka waliigalaatti guddateera yes guddatee jira kana namuu wanni jechuu hin danda'u guddinni isaa ammoo maal fakkaata akkaataa itti yaanne sanaan akkaataa itti karoorfanne sanaan akkaataa imaammataaf tarsiimoodhaan lafa kaanne sanaan deemaa jira moo hin jiru lammaffaa eenyutu irraa fayyadamaa jirra hojiin diinagdeen guddataa jiru diinagdee magaalaa diinagdee tajaajilaa waan ta'eef ammoo nama muraasa tajaajilaaf daldala kana keessatti. Jirantu bal'innaan irraa fayyadama.
tokko kanan do itti wal caalan kun ammoo dinagdee magaalaati. Lammaffaa faayinaansiidha inni guddaa liqii. Baankiin amma baankiin uummatarraa qarshii sassaabanii qusannaadhaan deebisanii liqeessu dinagdee dhaayichaan deemee maallaqa. Maallaqatti waan jijjiiramu maallaqarraa ka'a maallaqatu maallaqa fida deebiseeti. So kun ammoo keessattuu baankiin lamaan akka mootummaatti gahee guddaa qabu. Baankiin daldala Itoophiyaa jedhamuu fi baankiin misooma Itoophiyaa kan jedhamu kun lamaan kun mootummaa harka turan haalli hojimaanni achi ture kun dinagdee kana keessatti iddoo wal caalmaa itti dhufuu danda'e faayinaansii uummataaf dhiyeessuu gubbatti loogii turee fi haqa qabeessummaa naannawa sanitti dhabame san irraa ka'eeti. Uummanni Oromoo akka seenaatti yoo ilaallu duubatti deebinee wanni diinni ittiin nu cabse tokko addaan nama facaasuudha. Mata kan addaan faca'ee kutaadhaan adda adda qoqqoodamee wal beekuu dhabee mirga isaatiif qabsaa'uu dadhabuu sana ture. Amma yeroo ammaa kana kun fala argateera jedhee yaada. Akka sadarkaa duubatti hin deebineen tokkummaan uummata Oromoo kana booda akka sibiilaatti cimaa deema malee hin deebi'u. Kanaan booda sababa tokkummaa dhabuutiin sababa faffaca'uutiin mirgi nuti dhabnu yookiin ammoo injifatamuu hin dandeenyu jedheetu yaada. Lammaffaan barnootaan nu cabsanii matni keenya amma mootummaan dargii kufutti barnoota keessa hin ture dhugaa dubbachuudhaaf yeroo Oromiyaan ijaaramtu. Ijoolleen Oromoo barnoota dhaqqaban dhibba keessaa 17 ragaa isaa kan yaadadhu. So namni gara 83 ta'u barnoota hin argatu carraan barnootaa hin turre. Kuni barachuu dhabuun waa hedduun nama miidha. Mirga gaafachuudhaafis ta'ee gurmaa'uudhaafis ta'ee gara dinagdeettis dhufuus ta'ee sosocho'anii waan tokko godhuudhaafis ta'ee isa waggaa 27 keessa hojiin guddaan ani akka nama tokkootti akka sirna kana keessa turetti ittiin boonu tokko rakkoo uummata Oromoo shira uummata Oromoo irratti xaxamee akka hin baranne taasifamee sana cabsinee yeroo ammaa kana guutuun Oromiyaa barnoota keessa jira. Dargaggeessa har'a kutaa jalqabaa irraa kaasee ijoollee reefuu barnoota bu'uuraa jalqaban irraa kaasee amma kutaa 12 miiloona 10tu jira. Miiloona 10 jechaan uummata guddaadha. Kun boru ammoo hojii barbaadaa dinagdeetti dhufaa kanaa carraa hojii uumuu kana haala mijeessuun assaayimentii guddaa yookiin ammoo hojii guddaa nu eeggatu. Kanaaf karoorsinee ammoo irraatti deemu qabu. Manni kun miiloona 10 yuunivarsiitiin amma eebbifamaa jira. Gara 100,000 fi 20,000 oltu eebbifama. As keessaa gara 40,000 gara naannoo keenyaatti dhufa barumsa xumureeti. Kolleejii dhuunfaa irraas akkasuma bal'aadha. Kana cabsuun keenya tokko injifannoo addaatiif gumaacheedha kan jedhu qaba. Sadaffaa irratti magaalaaf Oromoo diina godhaniiti kan ture. Ammas dinagdee keessatti haala dinagdee Oromoo yeroo magaalaaf dinagdee maannoo Oromoon diina akka ta'an walitti dhufan akka wal keessa hin jiraanne waan. Manni hedduu amma gara baadiyyaa tokko tokko onnaa gad deemtan ammallee nyaapha jedha magaalaan. Namni tokko magaalaa dhaqee nyaaphatti gala jedhama yookiin kashalabbee ta'e jedhama yookiin waan akkasii kana. Kana ta'e jedhame magaalli sirna nafxanyaatu uume. Sirni naxxaffaa kun ammoo bakka itti nama cunqursan, bakka itti nama hidhan, bakka itti nama wanta garaagaraa irratti nama raawwatu waan ta'eef uummanni keenya magaala keessatti gara magaalaa kanatti galuu fedhii akkasii kana hin qabu. Magaalli hankooti jedheeti amantaa akkasii waan irraa hin qabneef hanga waggaa 10 uummanni keenya magaala keessa hin jiru. Har'allee uummanni keenya magaala jajjabaadha jenneetu daannoo keessatti. Yoo lakkoofne ammallee iddoo baay'eetti maayinooritii taaneeti kan mul'anne. Biyyuma ofii keessatti marseetuma naannawa san marsee otoo jiru kun maal fidaa dinagdee keessatti deemee ammoo dinagdeen baadiyyaatti guddachaa dhufu magaala baatee deema. Magaala sana keessatti ammoo abbaa dinagdee sana ta'uu danda'a. Saba kana sadaffaa faayinaansii ammallee uummanni keenya dinagdee keessatti gahee isaa hin taphata taanaan faayinaansiin magaalattis baadiyyaattis keessattuu baadiyyaatti sirni faayinaansii bal'aan baankonni baay'een baadiyyaa faayinaansii godhan jiraachuu qabu.
ولغمتا بانكي ولغمتا يرو جار وغاكو لسديت ادات ني ري يادد هايلي غبري فوجي امان كينا وفاينانسر غتملي دينك دي كانا كيسا بهي مغالت غلي جراچون دندو دينك دي ماچي كل غديسون دندو بيون نبرا بانكي غرا افريشاني قبو كان باديا فاينانس غدن كراتو كون لافتي لافقبسي سنيت ليقيفچون دندو هيرا موتو مارت لما فا قبيني سوچو قباتاميت ليقيفچون هندندامو يا سير بانكيس سو من مال قبري لافتي وان سوچ لافتي هيرا موتو ماتين اكا قبسي فامي ليقيفم اورغاميرا هجمان بانكي بيولسات بانكو تاغرا غرا مو كوميرشال بانك بانكو ني دلدلا مو قبيني سوچو لون فا هوريفا قباتاني ليقيسون دندان so so ganan financing badia case tok qonni akkan guddane kan godami kan financing male dinadin sector dinade kam yu guddate injuru adunya case hinde wadatanama banki gara furishani kapu banki waye dim majalisi te dim mala fami somsu land development banki kan jedam banki adda kapu banki badia jedam addati kapu banki wolda gamta kan jedam ulle addati kapu nulle mutanno sanit tra qoranne te kan banki wolda gamta oromia ero sanat tijar so raccontoku umanni badiya akkan jijjiramne qonni akkan guddanne kan godame tok investmenti motumman yokin ammo de gasa motumma kara taxi dani sa ta u tawo kana samma tok gati isa inna alqala ade mu gati isa tikko irra subsidize godane umanni akka qomishan bakabusa sababa tawon qala uf gati isa ol guddatuf tikko tikko rafirfiseti wonni jeda umishin samma tikkata sila oto gati isa yokin bif addat argate umisun kun guddat udanda so qabataman qonna rat halitur rakko akasi kana ture sawo kana nam ummanikeñ finance wojin wolimbeku finance olkawachu kusanna ratis gana liqefachu ratis gana kana lama yo chapsine male dinagde hisagalu nandeñu dugadubachu kusachu wan qanni kusachu dafnet kanammo sakusatame fisa banki kesa juro ammo kara addaddatin akkatilike wato kwalli mijawu qaba imammatno no wotton amma jede kun sadaffa rat dinagde oromo kanamma warraksas jinne kasu karatto jecha jur kubban yot nama murasan qoma akmo juro titet wonni guddan namni ken ijarame amol dagamta badinna ijarata juro manni ken ijarame lamma fa walwalin hojjachu kanarat barachu walwalin gaba waliftau bije kana kee sat agar tayi tantana maati dani kan daldalam nam tokko bi alaati hata u bi kee satte abba meesha kana bi alaati galchoote maati saahir sai sa si gadi hamma godat gaba woli ta yo tikkaate gaba woli ta inni chifchisuisu saraab sufkenna inni raab somo fuude bakka daddaage saichu akkasit umanni kenno mata balla mata guddaa milona aftamishan akkas amma deemejir kun gabaa wolinta dinagde wonni jira wakkasman dufe kisi wonni nama seenu jiru waan qabani walitti gurgurachu wal raabitu daande walitti agarsiisu inni dursee gabaa kee sagal inni dursee investmenti kee sagal inni dursee eddo tokko dhaqee waa argasukku nama wal harkisu daande walitau walitti ijaaramuun ammoo baay'ee barbaachisa waliin hojjachuu walitti araaru sababoota kanneen barnoota irraa fagaachuu dhabuun keenya tokkummaa dhabuun keenya tokkummaan keenya cabee walwalwaaruun keenya magaala keessatti akka magaala kana irraa fagaannee jiraachuu irratti hojjetamuun sun faayinaansiidhaan uummanni keenya ammayyuu is far away baay'ee baay'ee fagoo jirra dinagdee jechuun kanniin faayinaansi karaa kanaan hanga danda'ameen biyya kana keessatti baankiin hedduu baadiyyaa irratti xiyyeeffatu gara fuulduraatti dhiyoo kanatti ijaarama jedhee yaada banki walda gamta kennas amma shida kan amma fi walqo walda usannaf aksiona hanjedam shi kan ni wonni gonef rakko amma kabiya hanqenna finance sana wuchu daf kan ni bankin kullaman amma tokkoni ya banki kanat fayadamu amma rakko ni kunnamaju banki kan ni rasa ta u walqo rasa ta u fandi dalgaggota jenne mallaka amma gadibus ajitu kan ni na ta u tokko qopi gaha godani
waan hojii nama baasu tokko qoratanii ilaalanii muuxannoo fudhatanii hojii akkasii kana jalqabu. Jalqabaniit daldalli kamiyyuu jalqaba irratti kisaaraa fi dhabee jiru. Takkaan bu'aa guddaa argachuun hin danda'amu. Hojiin investimentii kamiyyuu waggaa lamaa sadii booda uumama isaa irraa iyyuu ennaa ka'amu amma tokko kasaaraa wayiitiin jalqaba. Sanbooda ammoo bu'aa qabeessa ta'aa deema. Wanni guddaan keessa seenanii shaakaluu, barachuu, kufaa ka'uu, sanbooda odeeffannoodha. Hunda caala odeeffannoo gabaa san keessa daldala san keessatti maaltu jira, akkam jira, eenyutu bita, eenyutu gurgura, garam deema, garam dhaqa, eessa gatiin gaariin jira, kun odeeffannoo achi keessatti shaakalanii odeeffannoo sanarraa ka'aniiti. Wanni deema kanaaf liqii fudhatamu kana deebisuun ammoo baay'ee murteessaadha. Ani yoo liqeeffadhee achiin ofii koo fixa siif boru ammoo baankiin sun kasaaraa deema. Maddi maallaqaan argamu zen gara hiyyummaatti deemna jechuudha. Kanaaf liqeeffachuun qusannaa nama naannoo keenya keessatti karaa waalqoo qusatamu naannoo kamiyyuu gadi ibin naannoo Tigraayitii gadi qusannaa uummanni keenya waa qusachuu gara baankii deemu hin barre qusachuu liqeeffachuu zen diinagdee keessa galuu. Warraaqsa diinagdee kan jennu waa kana hunda walitti qabate akkaataa kanaan interpiraayizoota duratti jennu amma dhibba tokkoof kuma shantama daldalaan Oromiyaa keessa jiru haga ammaa jechuudha 1400 daldaltoonni dhuunfaa ofii isaatii karaa adda addaa aksiyoonaanis maaliidhaan PLC jedhamee wanni ta'u 1400 nuti garuu gara kana interpiraayizii 1100 kuma shantama daballee jechuudha. Miseensonni isaanii gara kana 1500 ta'an. Miseensota isaanii gara 1535 interpiraayizii 1100 kun al tokko laayisensii baafate hayyama baafate baadiyyaaf magaalaa keessatti hojii dhuunfaa isaanii kana keessa galee kanaan mootummaa leenjii kenna bakka itti hojjetan mijeessaa liqiin kenna warraaqsi guddaan kana akka hinduuni akka hin caccabne keessaa hamma tokko sababa garaagaraatiin waa harcaatiin hin dhabamu garuu bal'aan isaa akka cehu yoo godhame waggaa kuna nadhaa waa baay'ee agarta waan jijjiirame industirii gurguddaa irrattis wanni hojjannu jira hunda caalaa ammoo diinagdee uummanni keenya bal'innaan ittiin jiraatu kan hundee diinagdee biyya kanaas ta'e amma rakkoo amma keessa jiru kanas dafnee keessaa ba'uudhaaf qamadii impoortii gochuu irra qaala'insa jireenyaa kana hojii dhabdummaa kana qonnaa fi imaaxaa kanneen akka diinagdeetti kana lamaan yoo qabanne imaaxaan kun magaala keessatti hirmaannaa uummanni oromoo qabu bal'innaan amma namni miiloona walakkaa ta'u gara magaalaatti galaa jechuudha kana qabatee hojii keessa gala. Sanbooda ammoo itti guddachaa deema. Qonni ammoo achii fooyya'aa dhufa. Akkanatti bifa kanaan haala diinagdee biyya keenyaa guddisuudhaaf kan deemaatu jiru. Dhumarratti Obbo Ahmad keessa'u bajata gara biiliyoona 70 ol ta'u caffeen amma labsee jira. Rakkoolee amma waliigalaa jennu kana bu'uura irraa hiikuudhaafi akkaataa inni ittiin hojiirra oloo maal fakkaataa? Gahee naannolee sagalaniif qoodamu keessa dhibbantaan 32 argata naannoon keenya. Isarraa kaanee wanta tokko as kasirratu ragaa sirreessuu irraa kaasee wantoonni achi keessa qooda bajataatiif ulaagaa ta'anii galan ulaagaan tokko gaafa galu naannoo tokko hin miidhaa tokko hin fayyada. Wantoonni akkasitti karaan taanee itti gaggalanii jiran kana keessa akka bahuu fi haga danda'ameef ammoo naannolee hundaafuu waan hojjechuu danda'u hunduu hanga isaatiif kan akka argachuu danda'utti sirratee amma 34.46 ta'eet bara sanitti gara biiloona 10 dabalataan arganne jechuudha. Kun amma barumbaraan itti fufee jira. Bara sanas biiloona 10 bara darbes akkuma bajanni dabalaa deemuun dabalamaa deemaa jechuudha. Tokko rakkoo gubbaadhaa bajata hirachuudhaan wal qabatu. Inni sirratee jira. Lammaffaa maddi bajataa galiidha. Galiin kun karaa lama arganna. Tokko galii naannawa keenya keessaa sassaabnu. Kanarratti waggaa tokko dura tilmaama galii gaggeeffamee ture. Hanqinni masaa wajjiinu tilmaamni sun hamma tokko galii naannoo keenyaa yeroo san naannoo biiloona 9 ture. Amma gara biiloona 15 ol guddatee jira. Bara kana ammoo biiloona 2 daballee gara biiloona 17 galii naannoo irraa sassaabuudhaaf
inni biraa galii federaala irraa argannu kan galii waliin jedhamu ulaagaan isaas sababa garaagaraati waggaa 20 tuun jijjiiramin kan taa'ee fi YPLC dhaan walqabatee akkuma yeroo adda addaatti kubbaaniiwwan gurguddaan abbootiin qabeenyaa gurguddaan kan biyya alaas kan biyya keessaa dhufanii baay'een isaanii naannaa Finfinnee kanatti naannoo keenya keessatti hojjetu garuu gibira ammoo gubbaatti kaffalu gibira sanarraa ammoo heerri mootummaa achitti isaa kafalanii malee achitti kafaluun rakkoodhaa miti garuu inni asitti kafalame qoodamee nuuf gadi bu'uu qaba deebi'eeti. Qooduu kanarratti tokkoffaa ulaagaan rakkoo qaba sirriin turre waggaa 20 taa'e hin jijjiiramne lammaffaa isuma qoodamuu qabuyyuu qoodamee nuuf ergamaa hin turre. Kana haala jiru waggaa bara kana tokko hojiin guddaan hojjetame akkuma yaadatamu manni marii federeeshinii ulaagaa isaa kan waggaa 20 ture amma akka fooyya'u goonee jirra. Lammaffaa wanni nuuf qoodamuu qabu keessattuu gamoo kiraa kan jedhamu gamoowwan kireessaa namni baay'een gamoo kireessaa gamoo ijaare fooqii ijaaree kireessaa galiin achirraa argamurraa federaalatu galii sana fudhata ture. Inni sun heera mootummaatiin kan naannoo ture inni sunis gara naannootti akka deemu naannoo keenya keessa namni kamiyyuu gamoo ijaaree kireessu galiin isaa gibirri inni kaffalu naannoo keenyatti akka ta'u ta'ee jira. Kun galii keenya guddisuudhaafis gahee guddaa qaba. Akka waliigalaatti bara 2013 kaasee ulaagaan manni marii federeeshinii haaraa baase kun jijjiirama guddaa fida jenneeti kan eenyu galii naannoo keenyaa irratti. So waa'een bajataa yeroo ka'u bajanni kun madda qaba waan ta'eef madda isaa kan hunda cuunfineeti rakkoo inni qabu kan federaala irraa dhufu kan naannoo keenya keessa sassaabamu galii waliinii jedhamee irraa qoodame. Kanneen hunda irratti hanqinoota jiran kan karaa qaqqabsiifnee jirra hanga tokko ammas keessattuu hojiin guddaan kan hafu galii naannoo keenyatti sassaabamu. Galii gibiraaf taaksiin jira keessattuu naannoo keenya keessatti daldalaan baay'een galiin isaa xixiqqaa waan ta'eef kubbaaniyyaan gara federaalaatti kaffala waan ta'eef isaan kana hunda isaanii sirna gibiraa keessa galchanii. Irraa sassaabuun magaalota keessatti lafa baay'ee namaa kenname liiziidhaan maaliidhaan kiraadhaan kenname kana irraa galii walitti qabuun kun bakka baay'eetti hanqina qaba. Bara kana duulli guddaan tokko isarratti goone galiin hamma hin guddannetti bajannii fi gaaffii uummataa deebisuu hin danda'u. Muuxannoo bara darbee irraa kaanee bajanni kun bara dhufu sadarkaa baran irra geenye olitti akka hojiirra oolu. Ammumaa kaasee namni hojii keessa hojiiwwan ijaarsa itti fufee jiru ganna kanallee akka hin dhaabbannetti hordoffiin akka godhamu caalbaasiin piroojektoota haaraa ammoo ganna kanarraa akkaataa itti deemuu danda'u fi hojiirra akka oolu taasifamee jira jechuudha. Kana caalaa ammoo kan bajanni aanaa fi magaaloonni jiru gara olmoost harka 53.3 bajeta naannoo Oromiyaa biiloona 70 kana keessa. Wadhakka alaa ol gara aanaatiin magaalotaatti kan gadi kennamee jiru. Kuni gahaadhaa miti fedhii fi gaaffii uummata keenyaa biiloonni 70 deemsisa jedhee hin yaadu. Akka waliigalaatti asirratti hirmaannaa uummata keenya hirmaachifne fandiiwwan adda addaa irraa NGO'dhaanis haa ta'u karaa adda addaa federaala irraas chaanaalii garaagaraatiin kan dhufu jira. Kan hunda walitti qabne waan uummanni keenya nu gaafatu keessa atileet sadarkaa. Fooyyee qabuun bara dhufu raawwachuudhaaf kan deemamu ta'a. Kabajamoo Obbo Amartisaa sadarkaa pirezidaantii itti aanatti hoogganaa damee dinagdee naannoo Oromiyaa yeroo bal'aa fudhatanii yaada nuu kennitanii fi maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu isin galateeffannaa ulfaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa mariin dhimma raawwii bajataa mootummaa naannoo Oromiyaa kan baroota darbanii akkasumas ammoo kan fuula duraa bara 2012 deemnu kana maal fakkaata kan jedhu. Marachaa ture kana fakkaataa nu daawwachuu keessanii fi ulfaadha.